Aayyoo fi aabboo teenya isaanii dullooman tokkoo isaanii yookaa lamaan isaanii dhaqqabannee sababa isaanii saniin yoo jannata hin seenne khasaartanii jirtan, hongooytanii jirtanii je'e Rasuulli sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam. Garuu hadiisa kana yoo faallaa isaa goone aayyoo fi aabboo teenya lamaan isaanuu yookaanuu tokkoo isaanii isaanii dulloome dhaqqabanneenii yoo tola itti oolle nuti warra jannataati jechu. Haadhaa fi abbaa kee qabadhu. Jaarsi ati feetu san siifi dhufa. Jaartii saaliha feeta? Haadhaa fi abbaa kee qabadhu siifi dhufti. Qur'aana hifzii feeta? Hadiisa haffazuu feeta? Istiqaamaa feeta? Haadhaa fi abbaa keessan qabadhaa jaalowwan kiyya ka Islaamaa. نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرهام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، jaalowwan kiyya ka Islaamaa, khuxubaan teenya ta arraan tanaa mata dureen isiidha al-uquuqul waalidayn, aayyoo fi abbootti jallachuu ta jechurraahi deemti, wal iyaadu billaah. Ammaan tana keessatti waan akkaan nama gaddisiisu, dhukkuba guddaa hawaasa keenya kana qofaa miti hawaasa addunyaa keessatti babal'achu jiru keessa aayyoo fi aabboo ofitti harkaa fi fuulaanuu itti hammaachuudha. Tuniis akka waliin jenne diliilee gurguddoo keessa isa irra guddooti obboleeyyan kiyya. Hadiisa tokko sanirratti dhaabbadheeti arraan tana khuxubaan isii. Hadiisa Imaam Muslim sahih isaa keessatti fide rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, min hadiisi Umar ibn al-Khaxaab radiyallaahu an. Jibriil alayhi salaam Rasuula keenya sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam mata saa'a, qiyaamaan yoom taatii je'ee gaafate. Qaala sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam mal mas'uulu anhaa bi'a'lama mina saa'il, inni gaafatamaa tahe waa hin taanee je'e, irra beekaa waa hin taanee isa gaafaturra. Yaa Jibriilaw alayhi salaam, anaa fi atuu beekkumsa isii dhabuu keessatti wal qixaa je'e. Haafiz ibn Hajar rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, yeroo Jibriil alayhi salaam Rasuulaan sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam aaya mallattoo qiyaamaa naa himii yeroo je'uun, qaala sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam an talida al-amatu rabbataha, Gabrittiin giiftii isiidhaa dhaluudha je'e. Haafiz ibn Hajar xayyaballaahu tharaa hadiisa kana yeroo ibsu, yeroo qiyaamaan dhihaatte warri sadarkaa qabu sadarkaa dhabaa je'e. Nama gadi jalee tahee dutuutu aangoo cufa arkataa. Ammas hadiisni kun ka qaceelchu maal irratti qaceelcha je'e, irra hedduun ilmaanii aayyoo fi abboo isaanitti mataa jabaatanii harkaa fi fuulaan itti hammaatanii jee. Zamana akka amma keessa jirruu kana agartanii obboleeyyan kiyya, namuutuu illaa man rahima rabbuk, nama Rabbiin keessan rahmata godheef malee, hattaa inni dhaabbatee nama gorsu areeda isaa guddisee kofoo isaa ka muralleen, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, haadhaa fi abbaa isatti mataa fi. Harkaa fi fuulaani itti hammaata wal-iyaadu billaah. Tana Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu al-imaam Muslim fii sahiihi rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a min hadiisi Abii Hurayrata radiyallaahu anhu qaal qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam raghima anfuh raghima anfuh raghima anfuh funyaan isaa lafatti maxxantee jirti. Funyaan isaa lafatti haa maxxantu, funyaan isaa lafatti maxxantee jirti. Hoggu sadii je'e Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, ey khaaba wa khasir, xiqqaatee jira, hoongawee jira, salphatee jira je'e. Man adraka abawayhi, namni dhaqqabe aayyoo fi aabboo isaa indal kibari, dulluma biratti. Ahadahumaa, tokkoo isaanii, aw kilayhimaa, yookaa cufa isaanii lamaanii namni dhaqqabate, falam yudkhilil janna, eeganaa ka jannata hin seennee jee. Aayyoo fi aabboo teenya isaanii dullooman tokkoo isaanii yookaa lamaan isaanii dhaqqabannee sababa isaanii saniin yoo jannata hin seenne khasaartanii jirtan, hongooytanii jirtanii jee Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Garuu hadiisa kana yoo faallaa isaa goone, aayyoo fi aabboo teenya, lamaan isaanuu, yookaanuu tokkoo isaanii, isaanii dulloome, dhaqqabanneenii yoo tola itti oolle, nuti warra jannataati jechu. Isinii fi maatii teessanuu Rabbiin warra jannataatirraa isin haa taasisu. Nam tokko obboleeyyan kiyya, haqa abbaa haa ta'u, haqa ummaa isaa haa ta'u, namni deebisuu danda'u hin jiruun isiniin ja'a. Ka akkana je'e anaa miti, Rasuula Rabbiiti sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Hadiisa kanaas Imaam Muslimii odeesse sahiiha isaa keessatti, xayyaballaahu tharaah. Hadiisni kun ammaas Abii Hureyra irraa dhufe, radiyallaahu anh, Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, laa yajzi'u waladun, gurbaan tokko harka waa hin deebi'u je'e abbaa isaatif. Tola hamma feene yoo itti oolle abbaa keenyaaf yookaa ayyoo teenyaaf harka deebi'uu hin dandeenyuu jee. Hamma abbaa san haala inni gabra taheen isa agaree eeganaa abbaa isaa san gabrummarraa bitee yoo isa bilisoomse qofa abbaa isaatiif harka deebi'a malee abadaniin isiniin ja'a. Feetu mana villaa jaaniif, feetu daayimandii min xaraf ilaa xaraf Gubbarraa ilammaan jalatti uffisi. Hajjii duydarra kaayyadhu hoggu takkaa mitii hoggu miliyoona 100 maa isan goona. Galata haadhaa fi abbaa keenyaa deebi'uu abadan numa hin dandeenyu. Karaa tokko qofaan haala isaan gabra turaniin isaan binnee yoo bilisoomsine ka akkana siin je'e hakaa miti Rasuula Rabbiiti sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Yeroo san galata isaaniif deebiteenii jirtanii jee. Haadhaa fi abbaa warri qabdan wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh qananii irra guddoo qananii keessa jirtanii. Haadhaa fi abbaa keessaniif rahmata isaaniif godhaa, isaan tajaajilaa, isaan cina dhaabbadhaa, du'aa'ii irraa furadhaa, yeroo manarraa baatan sin jaaladha ja'an addarra dhungadhaan, mallarra dhungadhaan, harka isaanii dhungadhaa, khayriin addunyaatii fi aakhiraa akka isin xuyxu. Yoo tana tahuu baatte ammoo wal-iyaadu billaah aakhiraan duratti asuma keessatti hadhaa isaanitti mataan jabaachuu taate asumatti dhamdhamnaa. Mee nama meeqa nan deeggartanii jaalowwan kiyya ka islaamaa heerumuu feeti. Umriin isii kuttee jirti garuu iccitii isii hin beeyne. Haadhaa fi abbaa qabdi haadhaa fi abbaa isitti hammaattee jirti wal-iyaadu billaah. Yeroo nuti qabnu isaan waliin hin dabarsinu. Isiin milkii karaa biraatiin barbaaddi. Haadhaa fi abbaa kee qabaadhu. Jaarsi ati feetu san siifi dhufa. Jaartii saaliha feeta? Haadhaa fi abbaa kee qabadhu siifi dhufti. Qur'aana hifzii feeta? Hadiisa haffazuu feeta? Istiqaamaa feeta? Haadhaa fi abbaa keessan qabadhaa jaalowwan kiyya ka islaamaa. Hadiisa bareedaa tokko keessatti Rasuulli keenya sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam Wal hadiithu muttafaqun aleyhi min hadiithi Abii Hurayrata radiyallaahu anhu qaal, Jaa'a rajulun ila nabiyyi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam faqaala yaa Rasuulallaah man ahaqqu nnaasi bihusni sahaabatii Gurbaan tokko Rasuulatti dhufee salawaatullaahi wa salaamuhu aleyh yaa ergamaa Allaaha irra caalaan namaa eenyuu jee kaniin an Saahibummaa isaa tolchuu qabu eenyu? Eenyuufin? Saahibummaa tiyya tolchuu qabaa je'ee gaafate. Qaala sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam ummuk, aayyoo teeti je'een. Thumma qaala thumma man? Gurbaan ammaas eenyu eeganaa hoo jannaan qaala sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam Ummuk, aayyoo teeti gaa je'een. Gurbaan yaroo sadaffaatiif, Eeganaa hoo yaa Ergamaa Rabbii, eenyuun saahibummaa tiyya tolchuu qabaa? Eenyuufiin gaarii ta'uu qabaa yeroo je'een, Qaala sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam, Thumma ummuk, eeganaa ammaas aayyoo teetiifi gaa je'een. Gurbaan yaroo afuraffaatiif, Qaala thumma man? Eeganaa hoo jannaan, Qaala sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam, Thumma abuuk, eeganaa abbaa keetiifi je'een. Gabaabdutti jaalowwan kiyya ka Islaamaa yoo waan tana fiiginsatti jijjiirre ta dahaba fudhattu eenyu? Umma. Ta birrii fudhattu eenyu? Umma. Ta buronzii fudhattu eenyu? Umma. Abbaan sartafikeetuma qofa qaba. Dhibbarraa harka 75 saahibummaa tee eenyuu haga godhata? Ummaa teeti. Abbaan kee 25 qofa haga godhatu jira. Garuu nuti arraan tana yeroo teenya eenyu wajji dabarsu jirra? Ajallakumullah. Haadhaa fi abbaa keenya haa qabannu. Irra hedduun keenyaan isiniin ja'a bar. Nama Rabbiin rahmata godheef malee dahaba harkaa qabu hin beeku. Guyyaa dhabe san guyyaa san booya. Ummaa isaa amma yoo horii qabaate isii cinaa hin dhaabbatu. Guyyaa isiin duute ammoo loon qalaaf. Maal faayidaa qaba akkanni? Odoo isiin jirtuu dhaqqabadhuun abbaa kee odoo inni ammaan tana jiruudhaan jiruu gaarii tahiif, rahmata godhiif, yaadaa muraada kee Rabbiin akka sii guutu yoo feete. Haadhaa fi abbaa keessan qabadhaa. Rasuulli keenya ammaas sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallam fil muttafaqi aleeyhi min hadiith ibni mas'uudin radiyallaahu anhu qaal su'ila rasuulullaahi sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam ayyul a'amaali ahabbu ilallaahi jalla jalaaluh Ergamaan Rabbii salawaatullaahi wa salaamuhu aleyh ni gaafataman. Yaa Ergamaa Allaaha! Hojiin akkaan irra jaalatamtuu Allaha bira taate tamii ja'anii gaafataniin. Qaala sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam As-salaatu liwaqtihaa yookaa riwaayaa biratti As-salaatu alaa waqtihaa hojii Allaahan jalla jalaaluhu akkaan jaalatu salaata yaroo isiitirratti salaatuu. Maaliin hojii akkaan irra caaltuu taate hojjachuu fadhaa yoo jatte jaalo koo, salaata shananuu yaroo isiitirratti bakka itti lallabsuun godhamtutti salaatu. Qaala thumma ay? Eeganaa hoo yaa Ergamaa Rabbii? Qaala sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam birrul waalidayn aayyoo fi aabboo harkaa fi fuulaan tola itti ooluudha. Ammas ni gaafatan, Yaa Ergamaa Allaaha, eeganaa hoo jennaan, Qaala sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam, Al-jihaadu fii sabiilillaah, karaa Allaahaa keessatti duuluudha jeen. Jihaada dura wanni caalu, ahibbatii fillaah, haadhaa fi abbaa keenyatti tola oolu, jihaada irraahuu ka caalu. Riwaayaa biraa keessatti, warriwaayatu muttafaqun aleyh. Min hadiisi Abdillaahi ibni Amr radiyallaahu anhumaa gurbaan tokko Rasuula bira dhufee sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam yaa Ergamaa Allaaha jihaada godhu irrattiin baaylama isiniif seenaa baaylamaan isin godhaa jeen. Rasuulli sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam aayyoon tee jiruun ni jirtiihii jennaan gurbaan aayyoo tiyya qofaa miti haadhaa fi abbaan kiyyaahuu jiruun ni jiranii jeen. Yeroo kana Rasuulli sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam haadhaa fi abbaa keetiif tola ooluu keessatti jajjabaadhuu jeen. Riwaayaa biratti haala ummaan tiyya narraa boochuunin an isin bira dhufee baaylama isin godhee jihaadatti seenuu fadhaa jennaan akka ummaa tee boochisse sanitti isii kofalchiisii jeen. Irra hedduu ijoollee wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh ija tiyya dura qalbii tiyyaan na booyaa bar. Ahoo dheengadda salfii duraa jira salfii durarraa nama dhabame hin agarree? Ahoo sababaa haadhaa fi abbaatii bar. Haadhaa fi abbaan kee yoo sirraa jaalatanii sirraa gammadan wal hadiithu muttafaqun alayh Rabbiin sirraa jaalatee jira. Yoo haadhaa fi abbaan kee sirratti dallanan ammoo inni sirratti dallanee jiraa wal iyaadu billaah. Eeganaa towfiqni eessaa haa dhufu duwore. Haqa qunnamuu san. Istiqaamaa arkachuu san, Rabbiif ee jechuu san, Rasuula sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam ee jechuu san eessaa dhufti? Eessaa dhufti? Qananii guddoo keessa jirtan warri haadhaa fi abbaa qabdan. Warri haadhaa fi abbaa hin qabaanne ammoo Rabbiin haadhaa fi abbaa keessaniif rahmata isaaniif haa godhu. Warra jiruun isiniif jiru ammoo umrii isaanii dheereessee barakaa keessa Rabbi isiniif haa kaayu. Haadhaa fi abbaa keessan qabadhaan isiniin ja'a. Waan nu hafte jilsatul istiraahaa booda hadiisa tokkoo fi taarika tokkoon isinii hima, jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Anis kanin dubbadhe, isinis warra dhaggeeffate, warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbiin addunyaa fi aakhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Addunyaa fi aakhiratti Rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kanu. Ikhlaasaa fi ittiba'aa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kanu. Biyya teenya tana Rabbiin biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Nama biyya tanaa fi orma miskiina kanaa nama hamtuun barbaade, hamtuu isaanii Rabbiin isaanitti haa deebisu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, haadhaa fi abbaa ofiitiif tola ooluun jannata aakhiraa dura jannata addunyaa seenuudha. Nama jannata addunyaa seeneetu jannata aakhiraa seena. Haadhaa fi abbaa ofitti mataa jabaachuun ammoo aakhiraa dura addunyaa tana keessatti waan isaan mataa itti jabaanne san ni dhamdhamnaa mitii ni dhamdhamna. Ka akkana je'e anaa miti, Rasuula Rabbiiti sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam. Kamaa fil hadiithi alladhii rawaahu al-imaamu Ahmadu fii musnadihi wal Bukhaariyyu fii taariikhihi al-kabiir ta'liiqan, haala rarraafamaa taheen odeesse, wa Abu Nu'eym fii akhbaari al-Asbahaan wal Haakimu fil mustadrak wa-Xabraaniyyu fil kabiir. وصححه علامة الألباني لشواهده كما في صحيح الجامع وفي السلسلة، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أبي بكرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اثنتان، وفي رواية بابان، يؤجلهم الله في الدنيا قبل الآخرة: البغي وعقوق الوالدين. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waa lama, riwaayaa biraa keessatti hulaa lama, Allaahan jalla jalaaluh qixaaxa hulaalee lameen sanii aakhiraa duratti addunyaa tana keessatti namaaf jarjarsiisa. San maali? Al-baghyu, ay az-zulm, roorroo yookaa nama miidhuu fi haadhaa fi abbaa ofitti jallachuudha. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, hadiisa bareedduu tana taarikaan nuu himaan je'ee miti. Taarika tokko namtittii kabajaa qabu takkaatuutu nuu odeessa. Roorroo warra namatti godhu, zulmii warra namatti hojjatu, hadhaarii, of eegi obboleessa kiyya ka Islaamaa. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, aakhiraa dura addunyaa tana keessatti ni kafaltaanii mitii akka ajaa'iba kafaltaa. Namtittiin tun maal jette? Intala xiqqoo takkaatutuutu nu bira hojjachuu turee jette. Intalti tun amata 10 yookaanuu amata 11. Ganama subii kaatee oduu namuu hin kaane faxara isaanii gootee waa hayyuu gootiif. Meeshaa dhiyxee huccuu isaanii cufaatuu tajaajiltiin. Garuu warri manaa, abbaan manaa ilmaan lama qaba. Intala tana miidhaa gosa cufaatuu isii miidha. Miidhaa cufa. Inuma jaalowwan kiyya ka Islaamaa, arraan tana mujrimoonni muskiinoota muslimoota garii kahrabaa hin agarre, elektirika san ka namatti qaban san innaawaa san cufa itti qaban, maalayyaa kabalaa fi uleen dhawuun tun laaftuudhaa ugaa. Korreentii itti qabanii isii miidhan intala xiqqoo tana. Obboleeyyan kiyya, intalti tun miidhaa tana cufarraahuu ija lamaan isii dhabde. Yeroo ija lamaan isii dhabde, faayidaa nuuf hin qabduu ja'aniiti intala isaanii xiqqoo tana ta isaan bira jirtu tana. Qabaniititi alatti darbaniin. Mucaan isaa tokko namticha akkana intala xiqqoo tana godhe ni fuudhe obboleeyyan kiyya. Yeroo fuudhu intala bareedduu nagayaa takka fuudhe. Intala tana yeroo fuudhe garaa godhatteefi intalti tun ni deesse. Gurbaan dhalate san obboleeyyan kiyya ka Islaamaa haala ijji lamaan isaa hin jirreen haala ballaa taheeni dhalate. Intala namaa xiqqoo zulmii addaa itti hojjatanii korreentii cufa itti qabanii ija ballaa godhaniini Allaahan jalla jalaaluhu mucaa kanneef mucaan dhalate ija lamaan hin qabu. Sadmaa ajaa'ibaa qeebaluu dadhaban. Booyanii iyyanii ammas intala soddaa saniin yaa boo garaa nuu godhattee intala biraa nuu dhaluu qabdaa yookaanuu mucaa nuu dhaluu qabdaa ja'aniin. Yeroo kana Rabbiin fadheetiti garaa godhatte ammaas intalti. Doktara bira geesanii laalsan. Doktarri jaarsaa fi jaartiin tun fira waan hin taanee jecha hogguu takka ka duraa waan ballaa ta'eef ta lammadaa wanni ballaa taatuuf hin jirtuutii abshir intalti teessan nagaya qabdii ta garaa keessa jirtuu je'ee gaggeesseen. Intalti tun obboleeyyan kiyya dhalatte. Dhalattee isii baatii torbaa kallattiin karuma takka qofa laalti. Yoo karaa kana laalte karuma kana laalti. Maaliifi intalti teenya karaa tokko qofa laaltii ja'aniititi doktara biraa bira geessaniini. Yeroo doktara bira geessan intalti isaanii ta baatii torbaa mucattiin xiqqoon tunis ballaa taateen isiniin ja'u. Laa tadlimanna idhaa maa kunta muqtadiran fazzulmu uqbaahu ya'ti binnadami naamat uyuunuka walmadluumu muntabihun yadu'uu ilayka wa eynullaahi lam tanami haala ati jaynummaa si dhaggeeffama maallaqa qabdaami maaliin taha jettee nama miitaami wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru ni kafaltaa mitii akka ajaa'iba kafalta gaa ilmaan lachuu warra dhalateef ballaa godhee mootiin guddaan jalla jalaaluh haala ati quba hin qabaanneen hirriiba ajaa'ibaa itti rafta. Ka miidhame sana ammoo dammaqaadha. Yadu'uu aleyka du'aa'ii sitti godha. Wa eynullaahi lam tanamii ijji Rabbiitis jalla jalaaluh ta raftu waa hin taane taan wa uquuqul waalideyni jenneemi. Yeroo kana ni dhaqaniif tana isinii haa fixu. Intala san barbaadanii agaran. Intala xiqqoo san ni deebisan gara mana isaanitti. Intalti nama hishmaa qabdu bar. Nama kabajaa qabu. Abbaan isii eyruu xiqqoo takka tottoohata. Yeroo deebisaniif jarri kun akkana na godhanii jettee mana isaaniitirraa hin hafne. Deebite gara isaanii. Ammaan tana joollee xixiqqoo sadii ta ija hin qabne tajaajilu jirra jette obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Hadhaari nama miidhuu wa rabbil kaaba ni kafaltaanii aakhiraa dura asitti wathamanu ghaali gatiin ati baastu qaaliidhaan siin ja'a. Ayyoo fi abbootti harkaa fi fuulaan hammaachuu hin jenne gaafa tokko mucaa takka abbaan isaa ni dulloome. Khaatiyaan irraa ta'e sa namtichana maaliif hin duune ja'an abbaa isaatiin bar maa hin duune ja'an gaafa kaan abbaa isaa rarraaseetiti karaa caakkaa deemeen koottu sin ajjeesaa jeen hifadhe jeen si tajaajilu yaa qorooroo balaa yeroo kana harkisee abbaa isaa nun deemi yeroo ja'uun maal jeeni beeytanii abbaan isaa bakka tana nan dabarsinii jeen yoo na ajjeeste Asuma biran na ajjeesi, maaliif jennaan anis arra dura abbaa kiyya asittin ajjeese. Ni kafaltaa aqul lak ni kafalta wa rabbil ka'ab aakhiraa dura asuma keessatti kafalta. Gaafa takkaas qissaa tana isinii haa himu tawiraa takka. Gurbaatu abbaa isaa manarraa yaa qorooroo bahiin siin je'e manarraa bahi je'eetiti abbaa isaa tumaa hulaa birarraa rarraasee gizee deemu yaa ilma kiyya hulaa tana bira nan dabarsinii je'een hay maal faayidaa qaba sin darbaa jennaan anuu abbaa kiyya gaafaan tume huluma tana biraan dhaabe atiis asuma biratti naa dhaabii je'een. Aljazaa'u min jinsil amal kamaa tadiinu tudaan waan ati namarratti hojjatte khaassatan haadhaa fi abbaa taanaan aakhiraa dura wa rabbil ka'aba asumatti qissaa bareedduu tana wallaahi tana isiniifin hima je'ee itti hin qophooyne ammumaan tana rabbiin na razaqe rabbi ikhlaasaa fi ittiba'aa fi sidqii fi istiqaamaa nu haa godhu. Sheekha beekamaa tokkootu jira. Yuusuf Esteez jaaniin. Inni warra Ameerikaati. Biyya Teksaasi. Duraan Kiristiyaana ture, ni Islaamawe. Gaafa Kiristiyaanaa sanis haadhaa fi abbaa isaatiin akkaan nama gaarii. Yeroo Islaamawe maalin isiniin ja'a billaahi aleykum. Peace TV irratti yoo agartanii maal fakkaata bar. Sheekha nama kofalchiisu ja'aniin nam meeqaatamiituutu harka isa irratti Islaamummaa qeebale. Haadhaa fi abbaa isaatiif odoo hin Islaamowneehuu nama gaariidhaa isiniin hin jenne. Gaafa tokko je gaafaan ani odoon hin Islaamownee duraahuu bar waanumaan hojjadhuun abbaa kiyyatti eegaan Islaamawees dachaa sanumaan hojjadha. Gaaf tokko abbaan kiyya taa'eetiti oduu, akhbaara laalu jiraa je soofaa gubbaa. Ani isa duubaan dhufeetitin abbaa kiyya itti maramee malla irra isa dhungadhee, haaya abbaa kiyya halkan gaarii nin rafa je'eeti kokkobiin mana kiyya ol bahe je. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa anaaf ilmaan lama naa kannee je. Ilmaan lama babbareedoota. Isaan gaa yoo amma biyya alaa san bar laalte jiruu isaanii yoo arraan tana meeshaa an dhiqe taraa dhuftu ati malee akkanni jiru atii dhiqa atii dhiqa ja'aniititi ijoolleen lameen tiyya wolalan eegana haaya wal haa gargaarru waliin ja'aniititi deemanii meeshaa lachuu dhiqanii isaan lachuutu goggoysanii bakka isii deebisanii rafuudhaaf yeroo deeman ilmaan kiyya lachuutuu gama duubaatiin dhufanii nan maramanii mallaa lamaan irra na dhungatanii je. Waanumaan abbaa kiyyaaf godhe ilmaan kiyyaas naa godhanii. Sunnaa hin jijjiiramtuu godhi wallaahi laaliiniin si waan ati ayyoo fi abboo teetiif goote ilmaan kee akkusumatti sii kafalaniin isiniin ja'a. Haadhaa fi abbaa warri qabdan haadhaa fi abbaa keessaniif gaarii ta'a. Warri isinirraa du'e ammoo tokkoon isaanii yookaanuu lamaan isaanii du'aa'ii isaaniif godhaa. Haboo yoo qabaattan haboo teessan maxxanfadhaa. Fira keessan maxxanfadhaa. Geeloota isaanii maxxanfadhaa. Sadaqatul jaariyaa isaaniif kannaa. Istighfaara isaaniif godhaa. Yaa Rabbii! Gama kee towbaa deebinaa yoo jannee nu cufaatuu gama Rabbii deebine yoo arra dura haadhaa fi abbaa keenyattillee hammaanne wa Rabbil kaaba Rabbiin nuufi jijjiira guyyaa nuti ilmaan keenya arkanne ilmaan keenya tola nurratti oolaniin isiniin ja'a yooniin dhugaa qunname Rabbirraahi yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatti fi sheeyxaanarraahi karaa bareedaa kana isin yaadachiisee an itti hojjachuu dhaburraa Allaahan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e ani ibidda jahannam keessatti wal'iyaadu billaah na darburraa isa Allaahan hin tikfama. Anis kanin dubbadhe isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbi nu haa milkeessu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأهم الإسلام في كل مكان يا رب العالمين اللهم بك نستنصر فانصرنا وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم أيدهم بتأييدك اللهم كن لهم عونا ونصيرا اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم أغلل عددهم اللهم في الله هدهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم أرسل العذاب إليهم اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين اللهم انزع ملكهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.